Akkanaa kanarraa fagaadhaa please. Dhageettan gaa, dhiirri keessattuu like follow jettanii waan dhalaaf fakkaattanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu yaa akhwaani, yaa Allah, akkam nagaa fayyaa isinin jecha. Aboo, baga guyyaa 8ffaa Ramadaanan isin ga'e. Amiin jedhaa, comment ala barreessaa mee. Namni yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii keenyaa dhuftan viidiyoo kana like gochuun, chaanaalii kana subscribe gochuun irraanfatinaa isinin jedha. Comment barreessaa. Torbaan dabre keessa viidiyoo tokko, viidiyoo ajaa'ibaa dalagnee gaafa Ramadaan akkana seenee jechuudha. I don't know, YouTube remove godheera. Viidiyoo bade malee nuun jira. Step stepidhaan deemnaa miti. Gorsa, yaada, qosa halaalaa part 2. Koflaa koflaa, walaa sooma qaba malee irra wallaahi. Uu, beelee jira xiqqoo, maashaallah. Yaa Rabbi, nurraa qaba. Yaa, viidiyoo tare keessatti bakka teettanii ilaalaa jirtan baay'een keessan naa barreessaa jirtanii. Mos aardhas eessa teettanii ilaaluu jirtan? Qama'aa luuqqatee karaa diimaa irraa buna kee dhugaan ilaaluu jirtu. Bakka ilaaluu jirtu si beeka. Comment kaasin jala. Viidiyoo keenya keessatti maal fa'aa ilaala? Kadiir Bartuullee nashiidaa wayii. Sheek Roobee viidiyoo ishee akkaan wardeen gadda gadhiisa irratti waan ajaa'ibaa dubbatee jira. Jira Sheek Anwaar. Anillee waliin ilaallasiniin jedha. Amma dhumaan afaan waan affeerraa gara viidiyoo keenya. مرحب مرحب يا رمضان. Biyya tokko, ummata tokko, hawaasa tokko fuuldura isaa tilmaamuuf haala qabatamaa har'a dubartiin itti jirtu laali. Subhaanallah. Dubartii fiilmiin mataan zoore, ta TikTokiin mataan dhama'e, dubartii social mediaan ija jaamse, ta diraamaa fi fiilmii osoo laaltu dhamaate, ta akhlaaqa hin qabne, ta Qur'aana Rabbii quba hin qabne, ta masjiida quba hin qabne, amalli zero. Dubartii kanaan magaalaan guutamnaan fuuldura Abii Jahlii fi Abii Lahabdu magaalaa kana guutuu deema. Subhaanallah. Maaliif beeytanii, namni ilmoon itti aantu haadha waan ta'e. Rabbi Allah. Yaa Rabbi, hin dandeessaa ati. Amiin, du'aa ta'e namni fudhadha. Ramadaana keessa amiin dandeessaa haadha manaa gaarii nu kenna. Social media illee like karaa hamaa, karaa bareeda, karaa hin taanen illee suma godha katti fe'e. Social media kana halaalfatu si kana haraama godhulleen si waan. Yaa Rabbi, nu haa laaffisu mara kenna jechuudha. Haadha manaa gaarii Rabbi nu haa. Social media fayyadamnu jechuu osoo hin ta'in, social media namni maraan fayyadama. Social media kanarraa waan khayrii talaaltu. Waan khayrii daa'imman kan kee irratti godhu akkasii Rabbi nu haa kennu sinin jedhu. Gowwaa wahiittu intala fuudhe jedhan. Hayyee. Intala fuudhee wayita yaabbisanii gadi baasan, eega deemanii ni galachuuf karaa galachuuniif karaa qixxee gayan, fardumarraa gad utaalee gaangee lugaama qabee, "Maal taate gurbaa?" jennaan, "Gannaa buusaa, hin dhungadhaa" jedhe jedhan. "Gannaa buusaa, hin dhungadhaa" jedhe. "Gurbaa, umriin sin taa'ini, galaatuu jirta." "Abadan, maa haga galuu eega gannaa buusaa hima dhungadha." Uummatuma wajjin. Amma uummatuma wajjin gannaa buusaa. Indi debiyyi. Ishee. Mucayyoon dubbattee waan jette, "Biyya teenna lafti halkanii" jette jedhan. "Isinii hin dhalate, anaan Rabbi qabate." Nagadi buusa. "Itti ganna buusaa, haana dhungatu, kanaaf namni alan bulinii" jette intalli. An kana xaamu beektaa, ishee ka hojjetee haasa'u bakka hojjetee waa'ee fanii akkanaa dubbatullee serious, brother. Ha, mashallah, tabarakallah. Let me be serious, bro. Namni ji'a Ramadaanaa soommane haala Rabbi dhugoomsaa ta'een, haala Rabbi irratti sawaaba herragataa ta'een namni soommane, غفر له isaafi araaramamaa ما تقدم wanni dabare من ذنبه dilii isaatirraahi. Warra diliin isaanii marti isaaniif araaramterraa Rabbi nu haa taasisu. Aamin, aamin, inshallah. Wallahi, yaa Rabbiin dilii ta'e as keessa nu haa dhiisu. Ya Allah, nu laaffis hunda keenyaa waan keessa jirru. Taajiraan fuudhee ha miskiina lakkoysan qabu. Miskiinummaan fuudhee ha hoore lakkoysan qabu. Namni haalli isaa bareedaa, diin isaa bareedaa, naamusni adabni isaa bareedaa, guyyaa horiin deeme adaba sanii isaa hafa. Namni immoo horii jecha filatame hogga horiin kutee amala isaa ka dur inni qabuutu as baya. Abbaa fedhe wajji jiraachuu hin danda'u. Like, dunyaan homaa keessa hin jirtu. Dunyaan dhuftuu fi dhumtuudha jette Oromoolleen hoggaa mammaaktu. Dunyaan fixeensa ganama miti. So addunyaarra tukuratii gochuu osoo hin taane, haalaa fi amala keenya Rabbi nu haa bareechu. Oh, achi achi ganzabiin dhufa malee. Keessattuu ganzaba halaala Rabbi nuuf haa kennu nullee. Sadarkaa san ol ba'uu dadhabe, dulloomee wallisaan kun odoo hin du'inuu asuma shaarama duuba. Yogga sawtiin bareedduun Rabbi kenne tun fudhate Rabbiin akkanuma kanaafi sagaleen sagalee Rabbiiti, Rabbittiin hin qabsaawan tana. Cufti nama sagalee isaatiin Rabbitti qabsaawee gaafatamuuf ta'a duuba. Bareedumna Rabbi namaa kenne Rabbitti hin qabsaawan. Rifeensa Rabbi namaa kenne Rabbitti hin qabsaawan. Sagalee Rabbi namaa kenne Rabbitti hin qabsaawan. Odoon duune sagalee isaa Rabbi balleessuu ta'a. Sagaleen bannaan khalaas. Horii taatee alalan dhawani namni hoggumaati mikrifoon harkaa qabdu san qofa si jaalata. Mikrifoon lafa keenyaan normal aadii deebite duuba. Waa takka hin qabdu duuba. Rabbi biraa humaa hin qabdu, nama biraa duraanuu humaa hin qabdu, sagalee takkitii san qabda duuba. Miskiina Darajaa tana wallaahi. Ol bahuu dadhabnaan ati dulloomtee namni abbaa kanaa siin jiru hin jiru duuba. Odoon duunee shaaramtaa'uu duuba. Odoon duunee shaaramta. Harka dhahuu haa dhugaan se'in hin gowwoomin. Hin gowwoominaa. Kun waan nama gowwoomsuu miti duuba. Subhaanallah, darajaa miti duuba. Nuti sijjammara Rabbiin nuun kennine sagalee akkasii. Amma bakka tanatti kullukum namni viidiyoo bakka tana paartii haga bakka tana laalta jechuudha. Harka kee ol kaasii viidiyoo kana ammarraa akkana click godhe, achi kaayime, achi keettee click godhe gootee harka kee ol qabiiti aaminii bichaa dhaggeeffadhu. Rizqiin halaala harka kee haa seenu. Aamiin. Aboo yaa Rabbi yaa Allah. Aamiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Aamiin. Haraamaa miti, rizqiin halaala harka kee haa ta'e. Aamiin. Furtuu ajaa'ibaa, furtuu duniyaa Rabbi harka kee haa kaa'u. Aamiin. Yaa Rabbi naa dhaga. Aamiin. Yaa Rabbi naa dhaga. Aamiin. Ka hiyyummaan itti jirtu guyyama kana yaa Rabbi hiyyummaa irraa nuu kaasi. Aamiin. Yaa Rabbi irraa nuu kaasi. Aamiin. Yaa Rabbi irraa nuu kaasi. Aamiin. Ka fuudha dadhabe yaa Rabbi itti nuu fuudhi. Aamiin. Bro, wallahi sooma qabaan, wallahi asriin salaanne sooma qaba jechuudha. Sooma kana keessa Rabbiin du'aayii teessan hunduma isaa, hunduma du'aayii sirra dhageenye tan hundisaa nurraa haa qeebalu. Aboo yaadaa muraada keenya beekaa, wallahi Rabbi fecha soomuu jirraami, waan hundisaa Rabbiin nu haa laaffisu. Duraan dursee viidiyoo sirra dalaguu kiyyaaf dhiifama. It's Itti alright, aansee immoo okay, shamara ta'ee kan dhiira fakkaatu, dhiira ta'ee kan shamara fakkaatu, uffannaanis haala amalaanis haa ta'u, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam Salaatu wassalaam. jannanni isaanirratti hirmiidha jedhanii jiran. Akka qoosatitti, akka qalleetitti ilaalina, waan akkanaa kanarraa fagaadha, please. Dhageettan gaa, dhiirri keessattuu like, follow jettanii waan dhalaaf fakkaattanii hojjetu. Keessattuu baatii Ramadaanaa kana keessatti waan akkana, it is a big shame, my brother. Don't do this again, man. Dhiira dubartii fakkaattu, dubartii dhiira fakkaattu, ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam abaaranii jiran dhageeraan illeen san. Akkuma boolleetti teenyettee kanallee sila jannanni isarratti rirmiidha jette sisin, yeah, bakka like, bro, daangaa baxaa tarteerta jechuudha, akkana keessaa baateerta jechuudha. Subhaanallah. Rabbiin nurraa nu haa qajeelchu. Dhiira taatee yoo dalayde inni asirraa bareeda, dhiira taatee yoo dalayde. Fo'aa jettee akka dhiiratti. Dubartii taatee fo'aa jettee akka dubartii yoo dalayde. Taasise irraa bareeda. Laakiin akkana ta'uun. Like, follow jedhanii waan argan keessa bu'uun hin ta'u dammoo beektanii. Kadir Martuu nashiidaa isaa xiqqoo takka meeqa TikTok irra gadhiisa waliin dhageeffama. صلى الله عليك مصطفى محمد يا جمال الطيبة حبيبي ألف مرحبا يا جلال ربي ننتظر كما رحمن فارس ديم دون ارجع ربي نكايا هركك مالت بدا يا رسول الله وطن بالتي يا رسول الله يا نور مبين فاسمعوا كتابي يا غاية المنى أنت سر الذي قد بلى علينا يا ذات العفة ومعنا الله أكبر فلله الحمد يا رسول الرحمن صلى الله عليه وسلم. صلى الله يا عليه رسول وسلم. الله قال لك عمري جبا حبيبي يا له مرحبا صلى الله عليك مصطفى محمد يا جمال الطيبة حبيبي يا له مرحبا. Maasha Allah. Gini isarraa gadhiise qoy inni ani hin argine, ani TikTok irratti argee jechuudha. Insha Allah gaaf tokko an Kadiir Martuu kana yaada qaba. Manchesteriin asii like sa'aatii wayii narraa hin deema. Vlogii isin dalagaa asirraa gaafa deemu haga isa bira dhaqu. Isaa fi Shukrii Jamaalillee. Maal jedhe dheengadda nashiidaa tokko ka waa'ee nashiidaa kana zamana Kadiir Martuu toobatetti ati nashiidaa jettee isaan nuuf. Garuu nashiidaan tokko tokko faan dabbara malee muuziqaan subhaanallah sarkii dibbee meedin. Okay, Sheek Roobee hoo maal jedhamee viidiyoo dheengadda ishee kan warri gadhiise ka viidiyoo keenya ka tabre keessatti jechuudha. Ka achuma dhaabdee Sheek Roobee maal jedha? Niin gaafate immoo ituun itti jiru yoo azaaniin bee akkamiin ta'a jennaan hin dhaabda achirratti jedhan. Haara. Akkasin jedhanii dubbiin Dhaga'ee jira, dhaga'ee jira. Dhaga'ee Sheekh jira. Anwaariin dhaabdaa jedhe. Eshi. Dhaabuun riwaayaa innumaa jaatu jira lafeetii. Hin dhaabdaa ka jedhe argee jira. Dhaabu wanni takka wanni dhaaban hin jiru. Wanni dhaaban hin jiru. Bakka kana Keessanitti hirkiftanii nun deebisinaa ga namoonni amma irratti Ara Sheek Roobee. Namoonni baay'een nama 10 gaafatanii dubbatameera. Wanni kun illee Sheeyamiin Ibroollee Rabbi umurii isaanii nuuf dheeressu. Amiin, Wanni amiin. kun dubbatameera. Maal jedhan? Namoonni sheekuma argan cufa gaafatanii gaafatanii ka keessaa laaftuu taate fayyadama ummanni. Akkas. Namoonni tokko tokko Ay, akkas. Kanaafuu wanna kana mee akkuma isaa tokkoffaa itti dhiyaachuu hin qabnu hin jedha. Yeroo dheeraa jira, ijoolleen zamana ammaa kun jechuudha, yeroo dheeraa fayyadamuu Of qabu. course. Erga dhaqee itti dhiyaate Maaliif hin danda'amne maa azaaniin baanaan 60 soomuurraa dhaabuun hin danda'amuu sheek? Namni bakka san gahee awwalan namni bakka san gahee jaartii ofii jalqabuu mee calqaa caqasa jalqabuu wanni suni baay'ee dhoowwamaadha. Hattan kanaa miti nama bulii 2 ramadaanni seenuuf bulii 2 kaleessee jaartii fuudhu jira. Nama san mee akkam godha nama sansalataan hidhammoo isii sansalataan hidhammoo isa sansalataan hidhan. Ramadaanni hafuuf bulii 2 jaartii fuudhu. Yeroon jira miti ishaadhaa haga Yeroon jira. Yoo kaa yeroo shawwaali ramadaana baasee maan fuune guyyaa maa ittiin goone. Ramadaanni hafuuf bulii 2. Maal godhan beeka namni hidhammoo mana isaa taa'anii An ottee kanin jedhaa deebisanii jiru akkana eegan. Laa dhiifama naa godhaati sheek dhiifama naa godhaati an kanin jedhaa jiru utuu akkas ta'e utuu akkas ta'e utuu hin ta'iin isa haqaa isa jedhu san haqa isaa isa jiru baruun barbaada an akka kootti tokko kan lammaffaa immoo Kuni fedha lammaffaa ilaa kuni fedha abbaati. Kun fedha abbaa irratti. Yoo namtichi suni azaana jechuun maa inni? Maa huwa al-azaan? Azaana. Azaana wanni jedhamu maa inni? Azaana jechuun dukuul i'laanu dukuulil waqti. Beeksisuudha yeroon seene jechuu. Sa of course. Yeroon seene jechuu beeksisutu azaana jedhama. Alright. Soomni Yeroon seenuu seene. Yeroon seenuu beeksisutu azaana jedhama awwalan. Awwalan yeah. Eega akkas ka ta'u taate Namtichi tokko jaartii ufii osoo inni jimaa'ii godhaa jiru irratti yoo azaanan dhaabuu yoo danda'e, Allaahu Akbar jechuu dhaabuu yoo danda'e haa dhaabu. Yoo ammoo Jaalatamaadha. dhaabuu danda'ee akka sahaabichaa san itti fufee achumaan irratti ka bariitu taate sun hukmiin ka jenne san qaba. Maasha Allah explaining jajjaba jechuudha. Ah, okay sheeka roobe Galatooma. Warri jaartii fuutanii fi dhageeffadhaa. Amma dammoo maalitti irraa gara qoosa halaala kennaa paarti 2 tara gaa ammaan kana asirraa jalqabna yoo ati hin kofliin viidiyoo kana ilaalte ati ganaa lammata hin kofaltu. Fuula isaa hojjaa laala. Wallaahi ati gobli viidiyoo lammata gobaltu. Imamu. Namu. Mai. Naamu. Waalaikum assalaam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله من من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amiin. Maasha Allah. Maal dalaguu deemtu? Laa. ذلك Subhaanallah. Xalaaf qosa halalaa dha. Sa'aatii lulluukkii keetti alif laammiin hin fuudheenna. Jechuun kun riyaalitiidha. Maaliif namni inuma hin deemne malee mataan isaa keessi akkasuma waanuma akkasii yaada jechuudha. Gaafa taraa sa'aatii 2 dhaabbattee. يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة Amiin yaa isaa fideedha bar indee. Subhaanallah. Okay tudoo quraana waraa akkami qaraate. قل أعوذ برب الناس عليه الناس من شر الناس وسواس الناس الذي Naasa. من الجنة والناس. الجنة والناس Konfidensiin isa inni manxaamu? Waaw maasha Allah. إبراهيم وموسى Tara. الله أكبر Guura akka gare. Okay saahibbootan akkanaa osoo rabbi isin kenne maal jettan? A'uuzu billah. Idi. Kana malee eeree kun akka isaa addaa jiree tara kaasu jira malee. Jechuun kunummaa gaafa achii ka'ee argemmaa baraarugee tara malee. Subhaanallah. So so kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii Jaaboo React hundumti keessan akkana yaa'u akkuma beekamu koomentii barreessuun yaa'u dirqama. Viidiyoo isinitti kofalchiisee fi akkasumas viidiyoo isinitti tolee akkasumas wanni nu sirreessuu qabnu maali koomentii irra kaa'aa isiniin jedha. Baga Ramadaana guyyaa 8ffaa isiniin ga'e. Insha Allah gaafa guyyaa meeqaffaa wal agarra? Insha Allah gaafa Ramadaana guyyaa 11ffaa wal agarra. Agasii bakkuma jirtanitti nagaa naa qabaadha. Assalaamu alaikum.